Torbaan kana wala بسم الله torbaan الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جعلنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين آمين. درس تاني دي درسي 38 حديث نتقمنا حديث 40 40 لما فار حديث 39 الرجل، وبإذن الله تعالى حديث ملما سديد وافا تمروا 40. إيجا 40 كتاب لا فهمتي كتاب قد على 40 كان قرأ جرو حديث كان قبل لنا شري وان غرتي إمام من قدانا كم دقيقة العيدي في شيخ ناصر السعدي، أقسم الله الشيخ صالح العثيمين فسرنين شنفيتين إرتسني فسراجلا سو hedduu takka waan barnoota bareedaa irratti irraa fudhattanii sartifiikeetiin illee egaa guyyaa xumura kitaaba kanarraa geenye warra dhaggeeffate ni dhufa. Akka gartee namni qara'e isin keessaa kan qara'uudhaaf sartifikeeta fudhatuu fi kan dhagee'u xuduura jennaani dhufu majlisa kana dhufee dhaggeeffatu akkasitti adda baafnaa. Namni an kitaaba kana qara'ee naa galee jiru keessaan na dubbiftanii kitaaba kana hadiisa hanga 3 fi 4 teestii isinirraa fuudhee isaan akkasitti ijaazaallee ni dandeenya inshaallah. Maaliif arbeena kana nama 4 5 irraa ulamaa teenya gurguddoo irraa dhageetiin jiraanis akkasii haala akkasitti rabbi jeegama xumura ayyaana. Hadiisni irraa kun wanni inni dubbatu taa'u maa laa ithma fi waan yoggaa dalagan dilii hin qabne. Dili tuni haraami tun dili dheettanii dachii bakka wanna dhorkitaniiti eessa qubannaa kan jenne rabbi bira gartee rahmata rabbiitiitu irra bal'aadha. Dallansuu rabbiitirra rahmata rabbiitiitu irra bal'aa. Inna ghadabii sabaqat inna rahmatii sabaqat ghadabii jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dallansuu tiyya rahmata kiyyaatu gubbaan dhangala'ee jaa. Rahmata kiyyaa dallansuu tiyya injifatee jaa. Dallansuun rabbii jibbansi rabbii abaarsi rabbii akkasi guddaa dilli gartee dubbatamu san rahmata rabbiititu irra guddaadha jechuudha. Walaakin kamaa qaala ba'adu salaf akka jaanitti ati akka mataa keetiitti imaam man irraa nama dubbate hin beeku, ammoo imaamul Bukaariitu waan san gabaase akka je rahbuutun khayrun min rahbuutinii je. Rabbi naaf rahmata jettee waan badii hunda laaqqatu irra lakkii na qixaaxaa jettee sodaattee irraa fagaatuutu irra caalaadha jedha akka nama tokkootti akkasii. Ammoo rabbii keenya biratti rahmata isaatu dallantuu isaarra injifatee jechuudha. عن أبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ابن عباس فما عبد الله بن عباس الراودي فما ربي صلى الله عليه في عباس الرئيل جالته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي قال نجي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي أن تنصب الإسم وترفع الخبر جنة مريقا بدرا قسم جاني مسوانسل قال نجي إن الله رب العزان تجاوز لي نابر دبري عن أمتي يجون أمتي هي أمة محمد كنابر دبري الخطأ وان دغوغران دلغن كوا وان أدو هم بيخين اتبافتني دلغن دغوغران ربي سنا بر دبري جدوا خطأ وانا كميارا لغامي الخطأ في القرآن العظيم قرآن قد خيست خطأ قد بدنت معنا انسى العمد والقصد دابر بيكا دوا دلغو دلا يقال أخطأ فلان يو جنما تعمد بيخات موازن تغوغرا دلغي دابر ربي سبحانه وتعالى بكهدت القرآن سا خيست وأي خطأ قد بدو إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين إن جنة فرعون في هامان في ministeeronni isaanii qaba. Ministeerri isaa Hamaan sanii fi junuudahumaan waraanni isaaniitis kaanuu khaaxiina badii qabanii je mata matatti mata matatti dogoggoranii jedha. Dogoggorri san amma dogoggora dogoggoraa kan dhiifamni godhamuuf otoo hin ta'in balleessanii jiran jechuumatti fedhee bara. Walii galleeme ni balleeysanii jechuudha. Achirra dhaabbatuudhaan ulamaan islaamaa akka jedhan diktaatoroonni gariinii fi hoggaanii fi uummanni gariin warra gartee waraana namatti ergee nama ajjeesu kana akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Fir'aawnaa kanaan jee waraanni loltuun nama ajjeesee fi ka ajaja baase ministeerri ka gubbaatii fi pirezidaantiinis walumaan gaafatamanii jechuu irratti illee ragaa ta'a jaaraan kun. Garteeme pirezidaantiin mana mootummaa masaraa keessa taa'ee masaraa keessa ajaja baases, ministeerri defense ministeeraas haa ta'u, ka biraatis kan naannawa san jiru ajajaan waraanaatis, loltuun dhukaasee nama ajjeeses walumaan gaafataman jechuu irratti quraanni kun daliilaa jedhan. Walii galee akkas haa namni ajjeechaa nama muslimaa tokko irratti ishaare irra gargaaree hundi akkasuma waliin taa'ee jechaa bara. Saniif egaa dogoggorri amma nuti ilaaluu deemnu hadiisni al-khaxaa Rabbiin dogoggora uummata kiyyaaf naarra dabree ju'u kuni ka inni ta'e itti deemnee ilaallaa jechuudha. Yaa ka inni ta'e itti deemnee ilaallaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni siyaana waan irraanfataan dalagamanillee dalagallee uummata kiyyaaf irra dargee jedhe. Nisiyaanni irraanfanni akkuma beekamu waan irraanfate takka namni irraanfate waan takka hin qabamu. Aqliin waan san yeroo saniif irraa deemte jechaadha. Beekumsa waan beekamaa takkaatu irraa deemuudhaan nisiyaana jennaan. Nisiyaana jennaan zuhuulul qalbi an shay'in ma'luumin jecha waanuma beekamtuu takka irraa aqliin yeroo saniif irraanfattee gadi dhiisuu siiti. Fakkeenyaaf a'zaara salaataa salaanni nama dabruu waan hin dhorkine keessaa takka namni tokko yoo salaata irraanfate hogguma yaadate san dhaabbata salaanni isaa hoggaasuma salaataa jechuudha. Ni dabre salaanni san. Binnisbati lilmunsi nama irraanfatetti laa. Hirribni illee nama ni dabarsa. Yoo rafees namni kaa hogguma ka'ee salaata jechuudha. Subii irraa rafuun kannu beekaa ifii teeti. Hirriba lafa gadiddee rafuu odoo hin ta'in yoo akkuma ta'etti imma salaata zuurii ni salaata jetteetuma akka qophaa'u jirtutti akkuma akkana hirkatteen kaa yeroo garii qaaxaraa buluu jira, dadhabbiin alma garii jira, sirra dhufe akkasuma kutta jechuudha. Oguma lafa kaachisanii isiidha jennaan. Wamastukrihu alayhi jechaan waan irratti dirqamanillee jee duuba waan irratti giddiin godhamellee Rabbiin irra naa dabruun godhamee jee. Takaxaa tana laallagaa dura tan kaxaatun amma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata guddaa kana keessatti dubbatee in tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuhu yuhaasibukum bihi illaa jechuu tana buuse. Yoo waan qalbii teessan keessa jiru mul'iftanis yoonii fi gartee dhoysitanis Rabbiin ittuma isin gaafata jechuu Rabbiin quraana kana buufnaan sahaabaan dubbiin tun itti jabaatte kaa. Hamma dura maal jenne? Waan namni qalbiin itti waswaaste Rabbiin inna Allaha subhaanahu wa ta'ala kataba al-hasanaati ala kulli shay'in waa hunda irratti toltuu katabeeti yoonii fi namni tokko kan mu'minaa kan muslimaa tokko toltuu takkaan dalaga jee niyyatellee yoo mijjaa'uu fi baatee dalaguu baatees toltuma katabaaf jenne. Yoo hamtuun dalaga jee irraa oolellee Rabbi sodaadhaaf ham toltuu dalagaa katabaaf jenne. Yoo waan biraatiif irraan ooliin ka'a. Akkas jenneen dubbanne. Ammoo waan lubbuun itti waswaaste waan gartee yahtamma jechuu san barkaa fassarree itti yaadee waan takka jenne ka'a. Itti yaaddaa'uun san murachuu jechuu. Lubbuun itti waswaasuu waan biraatii jennee ka'a. Amma dura dubbannee jirraa meetii dabree irratti. Amma quraanni kun akka inni jeetti waan isin waswaastees ittuma gaafatamtanii jechuudha kan silaa akkasitti fudhatan sahaabonni. Ergaa Rabbiitti dhaqanii waqaaluu ni jaan duba kullifnaa min al'amali maa nutiiq maa laa nutiiq yaa ergaa Rabbii waan hin dandeenye nurra kaayamee jaan. Qalbii tana eenyu keenyaatu mee if keessa waan addunyaa tana keessa if keessa yaasuu dhorkuu dandeeyaa jaan kaa waa hunda nutti haasoyti. Yaani beete ergaan Rabbii duba la'allakum taquluuna kama qaalat banuu Israa'eela jeen. Akka warri banuu Israa'el jee jechuu feetanii saboo isin jeeni bar. Ayata garii dhageenye kanatti dalaguu hin dandeenyuun tun sami'naa wa asaynaa jerri gaafattoo jeesan kaa dhageenye si khallafne si dinne akka isaan Muusaan jaan san jechuu feetammoo yookaan biyyoota isaaniitiin jaan maalii gaafiin teessan jennaan yaa ergaa Rabbii lakkii dhageenye nuti sami'naa wa ataanaa jaaniitiif irraa deeman jechuu duuba. Wamakathuu hawlan eega amata tokko turan booda faanzala Allahu ta'ala alfaraja warrahmata biqawlihi Rabbiin furmaata buuseef gaa'oo. Waan lubbuu tee keessa si keessa dhufe hundaaf ni gaafatamtaan rakkoo gurguddoo miree pileesoo. Tana Rabbiin furmaata fidee laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aahaa. Rabbiin lubbuu takka hin dirqu. Waan isiin hin dandeenyetti hin dirqu. Jaalalti qalbiidhaa qalbii keessa waa nama yaa'uun waan inni namni itti hin dandeenye jechuudha. Walii galleeme? Amma fakkeenyaaf haadhaa fi abbaan kan kee mushrika yoo dhiife ta'an, haadhaa fi abbaa jaalatuun waanuma Rabbiin uumaadhaan qalbii tana keessa dhufuu tanaati dhufi dhorkuu hin dandeessu. Tan Sheekh Abduleziz reef waggoota hoyda isin barsiisu keessa hin jirtu jechuudha tun. Obboleessi kee tokko yoo mushrika ta'e yookaan kaafira ta'e, akka obbolummaa saniin jaalalte san jiraachuun kaa jaalala san jala dorgomtee deemtee yoo kufrummaa san qabatte malee, yookaan waan kufrummaa san faradu yoo qabatte malee, ta'aaxufa gootee gartee uumaadhaan rahimummaan waan jiru san jaalachuun san tun waan qalbiitii jechuudha. Amma tun waan qalbiiti, ati dhorkuu hin dandeessu. Rabbiin tana siif irra kutee jecha. Illaa wusa'aahaa, waan isin hin dandeenye. Lahaa maa kasabat, waan carraaqqatteen lubbuu tanarra jira. Wa'alayhaa maa iktasabat, waan gartee wanni isin carraaqqattees numa harkatti, wanni firra dalaydees ittuma qixaaxamte jechuudha. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, yaa Rabbii keenya nun qabin, in nasiinaa aw akhta'naa ja'a nu kadhadha kadhadhaa jeega Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka du'aa itti haa himu malee, aayanni kuni ayata isii duraa kan waan itti yaaddan waan lubbuu teessan keessa dhufu kun yuhaasibukum billaahu jeesan ni nassaktee jedhan duba, yookaan immoo irraayii takfiifa gootee ni irriftee jedhan. Akkasi gaa Rabbiin waan dogoggoran yookaan waan irraanfatan akka nu hin qabne dhuma suuraa Baqaraatitti Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata nu godhe jecha. Haxaan kun haxaa akkasiiti, haxaa beekoomsaan hin dalagin jecha. Wanni kun aqiidaa keessatti illee ni jira. Na qabadhaa, hadiisni matni isaa lafti isaa gabaabduudha malee ma'anaan isaa dheertuu guddoo. Aqiidaa keessatti illee immoo, fakkeenyaaf jara keenya, namni tokko yoo afaan qawweetiin ji'i jaaniin sodaateetuma yoo jee, waa amantiin irraan fuudhamtu tanaa jeen kafru. Laal laal, Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jee kaa suuratu Nahri keessatti deebi ilaali: illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan. Nama gartee kufrummaa irratti dirqame malee qalbiin isaa haala gara iimaanaa zik jettee jirtuun kaa'o min qawlin aw fi'ilin jechaadha. Amma kun laal gaa, ikraani kun waan takka dalaguu yookaan jechuutti yoggaa si dirqan jechuudha bara. Jii tana yookaan tana dalagi sin jaan kaa sujuudi sanama kanaaf yoo sin jaan, Jesus jii, Jesusitti amane jii yoo sin jaan kaa. Asumattuu ni jiraa mimma kaa mootichi ammas deemu deemu kun faan ijarri isaanii tokko bar jarma gogogwaa akkasiiti jira. Akkasii yoo si karaa si ba'e lubbuu ta'e yookaan jii Jesus kana jii sin jaan kun, amma yoggaa san if baasuuf yoo jette, yoo lubbuu ta'e keessa onnee ta'e keessa wanni san hin jiraatin, Rabbiin wallaahi itti sin qabu jecha. Rabbiin bal'isa buusee walaakin man sharaa bil kufri sadran jeegaa, namni kufrummaa isaatiif qoma bal'ise, laal, qoma hin bal'isiniif bakka hin kenniniif onnee ta'e keessatti sigalee san maaltu irra jira boo? فعليهم غضب من الله ولهم عذاب أليم. Sun kafre gaa jechaadha bar. Kaan ammoo وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به. ربي سبحانه وتعالى آية biraa keessattis waan isin dogongortan keessatti diliin isin irratti hin jiru jee. ولكن ما تعمدت به قلوبكم, waan itti yaaddanii tolchitanii bareechitanii ka wallaalan tahin, ka dogoggoran tahin galee ka wallaalaan isin ilmaa maczuurii beeki. Waan takka wallaalaan yoo dalagee, waan san wallaalaan goote ittiin deebiin jaamaan, because wallaalli maczuurii innummaanuu ka isan geenya jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وما كان الله معذبهم حتى يبعث فيهم jeemoo ergaa hangatti ergutti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kana hin gartee hin qixaaxu jechuu jira. Ergaan sun qajeello bira hin geenye jecha san jaahilli ni barsiifamaa jechuudha. Saniifuu haxaan akka Fir'auna afaan dalaganii yookaan haxaan bakka biraa tan Quraana keessatti hedduu dubbatamte, tan gartee namichi tokko badii beekaa balleessuu ibsituu fi hadiisa kana keessatti dubbatamte san, waan waan tun haxaa dogoggoraa ta irraanfataa wajjinii yookaan tan gartee waan takka wallaalaa wajjinii san Rabbiin as keessatti dubbachuu jira jechuudha. حديث حسن, حديث kun hasan jee. رواه ابن ماجه odeesse والبيهقي وغيرهما, namni biraalleen حديثni sayyagaa. وصححه الألباني في صحيح الجامع keessatti إمام الألباني sahiha jeen jechuun. Amma waan kana keessa waan istisnaa godhamuu jira, waan dirqama hin taane jira gaariin laal. Wanni hundi eegaan dirqame dirqame wanni jaamu hin jiru. وأما حكم الخطأ والنسيان والمكره عليه فغير معروف مرفوع فلو أتلف شيئا. Amma gaa waan haqa Rabbii keessatti akkas jenneemi, haqa namaa keessatti wanni kun ta'uu hin danda'u jechuudha. Yoo namni tokko Dogoggoree yookaan irraanfatee yookaan dirqamee waan takka dalage, waan haqa namaatirra rarra'u tokko, fakkeenyaaf waan itti kenname wadi'aa isa bira kaayamte, meeshaa namni isa bira kaayate takka faadha irraanfatee taliseessee wanni san badde jecha ni irraanfate. Kaayee bakka kaayee irraanfatee hattuun fudhatte kaa'oo ni kafala jennaan, tana ni kafalaa jennaan. Lanna wanti san irraan buuftu, haqa namaa san irraan buusu jechaadha san. Waliigalleeme irraanfatuus dogoggoruus dirqamuus jecha sani ni kafalaa jechuudha. ويستثنى من الإكراه ammallee dirqamuu kana keessaa waan kopha bahuu jira. Amma fakkeenyaaf zinaa godhi jedhanii yookaan achirra si dirqan taate, sun dirqiin ni taate reewa hin taatu haa. Dirqiin taatu, fedhiin keessa jiraachuu qabdi bar tokko. Kam jettan? Fedhiin keessa jiraachuu qabdi jechuudha. والقتل jechuun ajjeechaa namaa, ilmoo namaa tokko, nama tokko ajjeesi jedhanii osoo dirqan, no, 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 ati du'uu qabda yoggaa sana. Maaliif? Shari'aa teenya tana keessatti namni tokko lubbuu isaa baasee nama biraa bakka buusuu hin danda'u laa. Eegala lakki ani ajjeesu, anuma ajjeesaa jechuu ni qabda malee nama ajjeeseetiin nagee ba'an hin jiru. Sanumaaf إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Loltuun dhukaaftee, pirezidaantiin kan lola san labse, ministeerri lola san gaggeesse hundi walumaan gaafatamanii, tokkolleen gaafatama jalaan bahanii wanni jenneefsanii jecha. Wanni amma wanni kana keessa namarraa hubu, namni tokko yoo ni jaartii ta'e hiikisiin jee dirqamaan waa hedduu jiraami, jabaan humnaa tokko si dhufeetumaa koo hiiki jaartii ta'e tana siin jee, hoggaa san hiikee ta'e hiikkaan san hin argamtu jennaan. Akkasumatti illee gartee gabra bilisoomsuulleen hin argamu jennaan. San maaliif? Ikraaha ikraahni san godhuu hin danda'u jechuudha, waan san argamsiisuu hin danda'u. لأنه مكره, namichi kun fedhaa waan san hin goone jechuudha. Waliigalee wanni biraa ka jiru, اللهم صل على محمد, yaa waan kana fa fakkaataa, waan kana fa fakkaataa. Xalaaqaas haa ta'u, nikaallee haa ta'u, akkasumatti yoo gad namni tokko intala ta'e kana nikaa godhi dirqiin illee siin jee akkas dirqisiise, haalli itti dirqisiisuu danda'u yoo jiraate, kunilleen wanni san argamuu hin danda'u haala namicha san dirqame keessatti jechuudha. Wanguddoon teenya gaafa duraa gaafa nafxanyaan uummata keenya gabroonfattee mataa gubbaa teessisan caffee fardaa fi caffee haaman, fardaa fi caffee haamanii, رحمة الله تعالى عليه, abbaa guddaa kiyya Usmaan Jaarraatu dabiina nama ergi, dabiina Usmaan Jaarraa nama ergi jaaniin, nama caffee haamu mala baaseef. Oggoo caffee kana haamtu dheeytee halkan achi bultee achiis oolu qabda. Nin dhufa nagadhiisaa jii ni jeen, galgallee oggoo ga'e yoggaa namichi kakuu si namanu ni beekaa, naftanyichi hin dhuftan jee hanga beeta kakachaa ooltuu si namanu. Hoggaa keeftuun jeen, jaartii hiikee xalaaqa sadeeni jii jeen, warri Oromoon sodaattu tana jee namichi ni beekaa duruu. Araboo roobaa narraa xalaaqa sadeeni jii kottu jeen. Araboo roobaa turi. الله أعلم nama isiin taate jaartii isaatiif jechuu beekaa. So waa haala akkasitti illee namni gurguddoon teenya dur gaa ilmi beekanii ifuma isaaniitiifu aalima hojii oolanii waan akkasii hunda dalagan jechuudha. Akkasi gaa faayidaan hadiisa kanarraa barru waa sadii gurguddoo hadiisni kun nutti akeekaa jechuudha. Sheekh Saalih Al-Uthaymiin fi abbaan faayidaa kana hadiisa kanarraa akkana baasee irraa nuu himu. سعة رحمة الله عز وجل وأن رحمته سبقت غضبه. رحمن ربي guddaadha, dallansuu isaa bira kutuu isaa nutti hime hadiisni. Rahmata isaatu dallansuu isaa bira kutee jechuudha. Akkuma fedha rabbiin keenya yoo dallane, rahmanni isaa irra bal'aadha dallansuun irra. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Wahuma gosa dilii ta'e hunda tan araaramne hin qabu. Garaan muratinaa isiin jeela. Akkana nuun jeeban. Jara keenya ta dilii rabbiin hin araaramne. Gurguddoo jennee ta'e tokko kabaayir akkasii akkasii, warri akkas dalagi dalagaan isaanii ibidda akkasii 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 ta'e nutan takka inni hin araaramne hin jiru. Waliigalleeme hanga abbaan jiru irraa toobate hunda ni araarama. Yoo ni fi gartee abbaan irraan toobatanillee, يغفر لمن يشاء, nama fedheef waan fedhe ni araarama. Kabaayiruma dilee nu san waan shirkiin ta'in kaawa. Shirkii qofa irraa toobadhaa jee. Taan ammoo nama fedheef numa araarama, mashi'aa jala galtii jennaani. Akkasii bire rahmanni rabbii keenya waa hunda irra guddaa. Lammada, ومنها أن الإنسان إذا فعل الشيء خطأ, ilmi namaa yogguu dogoggora waa dalage, فإنه لا يؤخذ عليه, hin qabamu jechuudha. ولكن إن كان Muharraman wanni inni dalage sayyuu hawaan haraamillee taate kaa فإنه لا يترتب عليه إثم ولا كفارة diliinis kawa kaffaaraanis waan sanillee waan silaa kaffaaraa baasuun barbaachisoo taates kaa kakadhu sin jaanii dirqamuma yoo kakattees kaffaaraan sirra hin jirtu. Walaa fasaadun jechuun fakkeenyaaf yoo nifi gartee gurgura waan amma dura gurgurte takka ani gurgura kanarraa deebi'ee ji'iitii fassakii farramillee sin jaanis fasaanni bidii sanillee irratti hin wajjabu. Jaartii kulleen wanni kana fakkaatu atqii godhullee numaatu jecha gabra bilisoomsa jechuu kiyya. ولا فساد عبادة عبادا أتدل الدل سنة جنبدو وقع فيها. وأما إذا كان ترك واجبا واجب يوني في سورة تسدير كان كوا إن صلاة جاني فإنه يرتفع عنه الإثم دلين را دلين كابو أما وقان في دندي صلاة صومنون إسر رجلا قام أمة إسلاما شاينان فان صومنين هيتركوا عجائبات تبت أما توتا دبرين توربان سديتن دبرين خانا خيزة سوغا يقول كسر كمان سن Hoggaa dandeenyu hogguma dandeenyu soomanan jechuudha. Yoo baatii Ramadaanaa keessa akkas isaanii mijaa'u dide hogguma dandeenyu soomanan jechuudha. Li'annahum mukrihuun dirqamoodha. Addunyaa waa takka godhuufii dadhabde uummata sana. Haaya sadaffaa waminaa annahu man ukriha alaa shay'in namni wayii irratti dirqamee qawliyyin waan jechaan jaamu takka yookaan fi'iliyyin ta dalagaadhaan hojjetamu tokko namni irratti dirqamee godhame فإنه لا يؤخذ به لقوله in qabamu in qabamu waan sanii jecha وما استكرهوا عليه jecha nabiin jee kanaa jecha jechuudha. هذا عام سواء كان الإكراه على فعل أو قول dalagaa irrattis haa ta'u gocha irrattis haa ta'u wanni kun gaa caammiidha jechi kun waan uummanni kiyya irratti dirqame irratti illee jechuun kun. ولا دليل لمن فرق بين الإكراه على الفعل والقول namni gariin yoo jecha taate malee hojii irratti dirqamuun hin jiru jecha qofa afaan jechuu danda'a malee hojiidhaan yoo godhe hin ta'u kajee san kaa daliila hin qabu jennaan fedhu hojiinis si goosisan afaaniin si dubbisiisanii tokkuma jechaadha dirqamuun. Kaa sodaan sodaadhaan miree lubbuurra sodaatuun barsa akkasii bar. لكن إذا كان الإكراه في حق الآدمي حق ilma namaa keessatti yoo ni dirqamni san ta'e haa فإنه يعامل بما تقتضيه الأدلة الشرعية mana murtii dhaabnee koortii islaamaatiin irratti murteeffamaa jechaadha kun. Koortii dura dhaabbata jechuun waan wanni inni irratti dirqamee godhe san yoo haqaa namaa ta'e haa. Amma waan qabeenya namaa tokko namni tokko balleessi jedhanii ni dirqamaan balleessi jedhan. Seerri namicha balleessee fi ha balleessisiises waliin gaafata. Kun seera addunyaa guutuuti. International law kitaaba afaan Arabaatiin barreeffame tokko numaan qaqqaree hanga tokko gaaf tokko القانون الدولي العام jee wanni akkana akkanaa kun irra hedduu jiranaali. Irra guddaan foormulaan isaa tokkuma jechaadha. Yoo haala tokko tokko keessa wal dhabe malee. Ka abbaan balleessuu irra gargaaree fi ha balleesse walumaan lachuutuu gaafatamanii jechuudha. Digriin isaan itti ilaalaman san wal adda ta'uu danda'a. San akkasiiti jechaadha. Walii galleeme lachuutu ni gaafatamanii jechuudha qaramaa keessatti haa. مثل أن يكره شخص على قتل شخص آخر nama tokko jeessu jedhee namni si dirqee yoo si jeessise ati ka dirqamees ka dirqees walumaan gaafatamtanii jechuudha. لأن الإكراه لا يبيح قتل الغير nama biraa ajjeesuu siif halaal siin godhu haa. ولا يمكن ولا يجوز للإنسان أن يستبقى حياته بإتلاف غيره ifii badee lubbuusaa nama badaa balleessee lubbuusaa seef godhuun hin ta'u jechuudha. Walii galleeme aboo gaan kana nama wajjin ajjeesu waan biraa waan feetan na goosisaa isin yoo feetan ajjeesaa jeetama jalaa diduu qaba haa. Yoo si ajjeesanii shahidee miree san irratti akkasi. وبالله التوفيق darsiin teenya ta'a arba'iin hadiisa soddomii fi saglaffaan faadhaa asirra dhaabbatti galgala boruu darsii hadiisa afurtammaffaatiin hanga walitti deebinu insha Allah irraa kumaan dadhabe akkaan isin jeessan dhiifama guddaan isiniin jaa Zaadul Ma'aad wanni godhu keenyaa fi gara buluuqaatti qophaawa gara buluuqaatti qophaawa waan amma nurra jiru gooloo tana gartee barnootumaan oofna eega jenne ballamni ballama jechuudha. Gooloon tun bal'oontumaan haa deemtu. Namni kitaaba kanaan qara'uun dandeenya ka jettan kitaaba fudhattaniituma kitaaba sanirraa qaraatanii matnii waan isin dhibees gaafachaa warra akkasii ooftan kitaaba kana qara'an jennee jala muraa yaana jechuudha. Amma arba'iin irraa olee gallee mire buluuqaas akkas godhaa yaana. Warri kaan ammoo ka dhaggeeffatuu dandeessanii dhaggeeffatuu feetan dhaggeeffatuun anytime ilaa hanga feetettu wanni dhorku tokko illee hin jiru jechuudha. Wanni dhorku gurraan dhaggeeffatu namni dhorku hin jiru namni san qaraasisuu hin danda'u waan san garuu because gurraan dhaggeeffatee jechaadha qaraasisuu hin danda'u jechaadha. Hanga kitaaba irratti tadqiiqa godhee ibaaraa sii hundallee beekee maanaa sii beekee qara'utti jechuudha inshallah. Egaa ilmiin tun akka isiin itti dhufte Akkatti warri hadiisaa nama silaa ilmii xiqqashoo waa keessa goggodhu akkatti abaaran gartanii Baqiyyat ibn Abdullahi namicha jedhaniin san, Ibn Qayyim fi warri hadiisaa hunda mee laala, Google illee godha laala mee. Baqiyyat ibn Abdullahi jedhaniin namicha san imaamul mudallisiin jeeni bar, imaam warra hadiisa tadliisa godhuu. Tadliisa eeguu, hadiisa godhuu jechuun maal jechuun? Sheekuma isaati maqaan ibn laal. Fakkeenyaaf, sheekha baluutu nu odeessee je. Amma akkumaan an shi'aadamtuu laatiif shee amma qotarfaa isiniin maqaa dhadha'u kana. Anama sheekha lamaan kanarraan qaraane, akkanuma wal agarree wajji teenyee waan takka takka gaafii fi kana kana malee mubaasharatan bira taa'ee irraan qaraane. Yoggaan akkas jechuu akkaan waan hin jedhan sheekha lamaan sanarraa qara'ee fakkaata. Kuni tadliisa jechuudha. Tadliisa. Namni hadiisa yoggaa odeessu hadiisa isaa sheekarraa qara'eessan kallattiidhaan abalurraa jee akkaataatti qara'eessan himuu qaba jecha. Yookaan immoo darasoota biraa sheeka sanirraa qara'ee beekamaa fa'aa cinaa if qabeeti sheeka balurraa jeetuma dubbata jecha. Kun tadliisa jechuudha. Ilmiin akkas hin taatu. Addiinu assanadu min addiini jee Abdullah ibn Mubarak utubaa Muslim keessatti. Sananni kun diin irraa ije gartee ilmii tana eenyurraa qaraate boo aboot ilmii tana irraa eenyurraa qaraate jaanii akkasa sanadaan oofuun diin irraa ije. Lawla isnaadu silaati eessaa fiddeen dira jiraachuu baate, laqaala man sha'a maa sha'a, namni fedhe wama fedhe qara'ee waan fedhe jee wama fedhe fuula miidiyaattis gabba'ee waan fedhe haasa'ee namni isa gaafatu hin jiru jecha. Akkuma ammaa kana. Amma abbaan fedhe miidiyaa kanarra gabba'ee akka fedhe iyyuu waan fedhe qaraa'ise, akkuma fedhe iyyuu waan fedhe dubbate, namni eessaa fidde iyyuu hin jiru jechuudha. Malee galleemi akkasitti dubbiin badaa badaa deemti. Akka akkas hin taane tartiibumaan itti deemna inshaallah. Isin warri qura'aana illee qaraatan haga tokko yeroo eeggaa karaa deemnullee wanni godhuu ni dandeenya inshaallah. Akkuma nama dura isin jee qura'aana laqlii tajwiidaa niin qabaan illeen namni biraa ka qabulleen hedduu jira. Naqlii tajwiidaa niin qaba. Ijaazaa illee niin qaba, walillahi alhamd. Ijaazaa illee ittiin qaba. Namni quraana tolfachuu fedhullee keessaan natti dubbatee yeroo hanga tokko naa dhaggeeffadhuu jee dhaggeeffachuuf illee ni danda'a jechuudha. Saniif waa hunda akkasii bakka isiitti galchaa maxxansaa yookaan kaalaffaatii warra uummata amma dura ilmi itti laffee laffee godhee sun akka bakka hin dhabne, akka haasaa'uma afaan hin taane akkasitti maxxansaa deemna. Dhaggeeffattanis jazaakumullahu khairan. Waa lama arkattan. Ilmiis waan hin beekne barachuu, lamada majlisa zikriidhaa bakka rabbiin gartee zikrii rabbii itti malaayikaadhaan marfamtanii kabajaa malaayikaa sanii fi maaragii rabbii guddaa argattanii rabbiin nama isa bira jiru irratti isin dubbatuun waan laafaatii miti. Habare garuu gaa sadarkaan sanii olii hoyi haa jabaannuu hin isin hin jaa'u. Billaahi tawfiiq.